Ramzan, ईमान है रमजान, ईमान है रमजान। ऐ परचम तौहीद तेरी शान है रमजान, ईमान है रमजान। Ramadaan Kariim. Walumaanuu gaa saahib. Manni kam? Somanni sumaan jiru bareedaadha. Waan akkana tole hin garre yaa saahibi. Egaa akkuma beekamu baatiin kun baatii araaramaati. Baatii hoolloles walii bira deemu saniifuu yoo si miidhee afoon alillaa isin jechuudha. Afoon alillaa. Egaa akkuma ati jettee dhugaadhaa baatiin kun baatii araaramaati. Ta'ee ammaas baatii caaltuu hundaati. Baatii jechuun amata keessa tara takka dhufti. Saniifuu ammaas baatii sheexaanni keessa jedhamu. Saniifuu akka dur jaran ibaadatti isaa jabaannu akkasumas hiyyeessaa isaa gargaarru. Egaa sirriidha akkuma ati jettee kun ammaas dirqama akka musliima takkattis waan nurra jiru beektaa. Saayibban bakki siin egaa soomana bara 2012 Ramadaan Kariim. Ramadaan Kariim walumaanuu. Maaliif jirtanoo? Yoomaatti jirru wanni itti jirru waan soomana kana akkamitti dabarsinaadha. Maal gaa wanni irra wal mari'achuu jirtan? Akkaataa Ramadaana kana keessa kheyrii carraa kan waanuma kana wal mari'achuu jirra. Akkasumas akka akkaataa itti hiyyeessaa fi miskiinaa fi harka qalleeyyii gargaarummaa isaanuma wal mari'achuu jirra isaanii. Ee dhugaadha jettan meeqaatam keenyaatu immoo olluma keenya kanaa yoo fakkeenya godhanne hiraaba fa'aa nyaatee hiraaba akkas eeggata soomana dhugaa afur timira tokko fureete ilaa hanga hiraabaa fa'aa eeggata. Sanumaafuu waan dhugaarra wal mari'achuu jirtan waan akkanaa ilaaluudhaaf karoora kamitti qabdan. Ee garuu maammi sirriidha jettee qabdeen osoo hin ta'in silaa waan kana hojii goonaa jettee sirriidha. Akkasii sirreeffadhuuti dhugaadha akkuma ati jettetti nama meeqa kan waan furuun hin qabne waan furuun qofa timiraa kan furee bulus nama jira. Kan nuti akka garaa guuttannee isaan kana goon qabne. Saniifuu amantiin teenya gaatanatti nu jechuun saniifuu isaan kana akkaataa itti gargaaru karoora lafa kaannee isaan kana gargaaru rakkataa hin qabne saniifuu kararra ejjinee haasawurra silaa mana gallee mareenne. Antuni gosa sanyii miti waan bifa horiini madaalanii miti. Korraatti mahee ilmoo kateenyaati waan dhufaa hin beeynu baru ilmaan keenyatti. Amma isin mana gortanii mi? Asin gakkuteetiin manarra ba'ee isinitti ol deebi'a saniifuu bakka asiniin gakkuta deema. Musliimota jechuun khawaalif rahmatu rakkata yaatamaaf hangalaafatu waan qabu hundanuu bacina dhaabbatu garatti jabaate laalee biraan kutu. Musliimota jechuun khawaalif rahmatu rakkata yaatamaaf hangalaafatu waan qabu hundanuu bacina dhaabbatu garatti jabaate laalee biraan kutu. Yaa ilmaanii, yaa abbaa ilmaanii, ilmaan yataamaadha. Booddee kanarra dhawasa. Ummaa isaatirraa fuudhee baasaa guyyaa qiyaamaa. Silkiin kaasan eessa? Meeqaa duratti hin deemse. Ummaa isaatirraa fuudhee baasaa guyyaa qiyaamaa. Itti dhiisanii manatti hin dhaqaamu. Assalaamu alaikum. Maa salaamtaa nama jalaa jiru hin jiru sa? Boo! Oye. Awa haa hara sa. Boo! Mame. Awa hara diine. Haa awa hara salaataa salaanni dabalu. Iskaamaa akkamitti salaatan ise? Awwa wadi salaannaa. Boo! Ol ka'e haa hara salaataa. Amma gachisin yeroo dhiisu haa booda sanaan namaan dhufu. Awa haadhaan jeessa yeroon tun ni dabarti. Awara duusaa dhumni si maal taasisa? Gara bimu keessa ni gaha. قرآن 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 كلام خليك قرآن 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 كلام خالق قرآن كلام خالقاتي يا قرآن ججا رحمنتي خالق والآن الدنيا. Booda kana sa'a kudha takkatti deebi'a. Sa'a kudha takka. صلاتي صلاتي. صلاتي يا قرة عيني صلاتي صلاتي. Akkam? Amilee nagee malee akkam silaa ibadde immoo. Ay maal bannaa miti isiniin badii yoo maal asiniin manattiin achi deema jeetiin achi deemu jira. Maali azaan dhageenyaati? Ana dhageessuu isa deemu isa. Ay ati dubbiin qabda dubbii qomaan qabda abbaa dubbiin si qirama. Xaba masgiida irratti seenuma. Maaltu maal ta'e nyaadha masgiidni maal? Beetaan warri biyya teenya nu fincarra qarreerra jira. Silaa duraanuu masgiida salaataa masgiidaa mi mana salaataa yaan fe'e. Amma keessa baata gaaraddu koronaa nu fide. Sheekatiin teenya egaa hara manaa jette. Isin masgiida yaatanii nuti abbaa mana malee nun baaftu sarara. Yaa akhiina dhageessa aantu isin sa'a masjiida baqatanii ala baqatanii akkam? Haa sa'aan tun sa'a masjiida baqatanii akhi hara masjiidaa nuun deemu. Laal yaa akhi nuti laal amma nuti duraanuu fiinxarra jirra baqa isa abbaa nun dararin nuti ulamaa keenya kan lafne. Abbaa deemu deemu. Manuma dhabgu. صلاتي يا قرة عيني صلاتي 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 يا قرة عيني صلاتي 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 يا قرة عيني صلاتي صلاتي يا الله بيت الليل. Mucaa isaan furte keessa kee. Geessisan? Kee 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 abbaa. Mucaan galee riba nu dhiisutu ergaa isaati jiru. Oo arganii illee waanuma khayri irratti numaatu xiqqoo hirriba kana akka kana ta'e. Amma mana jalaa jijjiiran naanis. Mana kana deemeeti akka inni riba raanu mucaa kalleetti. Bakka akkasitti irra wayyaa dhaabu. Irra hirriba kana shalamna. Marra qofa bakka. Rabbi laaffisee sababni riba kaanetti irra Taate bu'u. akkasittis. Awwa gara irra Asuma nama. Mucaa malee san shawwalle. Har'a gana laalu hirribnummaan nuna dura mul'ate ajaa'ibaamu. Maali yoo maal taate? Mucaa waan inni hin ta'in jira. Mucaa jalaas baanee asxaan kun waan taane. Oo maalitti xiyyatti waan haaree garte? Mucaa waan inni galanii jira. Mana mana keessatti mucaa jalaas as dhufuun dhumaa rabbi waan biraa haasee ni agarsiisa. Mucaa barbaannu malee mucaa qeerransaa mana mana dha. Hai, ati akkuma kiyya jirta jechuudha. Manaan nuti sa'aatis kanuma fakkaata. Manaan kiyya sama fakkaata. Mucaa kaleessa nutu karaa sirrii deemu fakkaata. Rakkoo fi mucaa kaleessa irratti nudha. Lafatu qabu hundanuu barcina dhabbatu garatti jaabate malee biraan kutu. Assalamu alaikum. Dhiifama jechuudha. Maali isa kuttanu? Waan jenne sen ammaan dhiifama ammaan tanaa goonu yaani. Gosti ulfaata. Ayaanu ayaanu. مسلمة ربي خيسودادو وربي سيبيخ يتيمة هدو. يتمعون في فيرة سيادة نجدتي في دعوة كدو. Yatiimummaan tuni gosa sanyii miti waan bifa horiini madaalanii miti. Korraa. Keenyaati waan dhuufaa hin beeynu baru ilmaan keenyatti. Musliimota jechuun khawwaaniif rahmatu rakkataa yaatamaaf hangalaafatu waan qabu hundanuu bacinaa dhaabbatu garatti jabaate laalee biraan.